jijjiirraan birrii dhagaa kan biyyoota garaagaraa biyya jirtan irra dhaabbachuudhaan gaa appilikeeshinii kana qofa gabbuufachuudhaan gaa birriin sana meeqarra akka inni jiru oolmaan biyya isin keessa jirtanii meeqaan birrii Itoophiyaatiin gaa akka jijjiiramu salphatti beekuudhaaf gaa appilikeeshinii tokko salphatti buufachuudhaan haala itti argachuu dandeessin isinitti agarsiisa. Duraan dursee asuma Google Chrome keessan keessa dhufuudhaan gaa haala kanaan Orojoop jechuudhaan barreeffattan hordoftan tokkoyyuu erga sii gaa haala kanaan erga barreeffattan sirriitti godhattan. Erga sii gaa weebsaayitiin isiniif dhufaa hordoftoota qiyyaa haala kanaan gaa scroll godhuudhaan weebsaayitiin jam question jedhu kun gaafa isiniif dhufe gaa yeroo tokko gattuquudhaan haala kanaan. Erga sii gaa iddoo search bar ingii kanarratti caacaraa jechuudhaan barreeffattanii erga sii search godhattan hordoftoota qiyyaa. Erga sii gaa haala kanaan suuraan kun gaafa isiniif dhufe yeroo tokko gattuquudhaan. Erga sii gaa haala kanaan scroll godhuudhaan gaa haala kanaan scroll godhaatuma. Haala kanaan scroll godhaa hordoftoota qiyyaa gadi buutan. Erga haala kanaan dhuftan gaa hordoftoota qiyyaa iddoo download jookna gaa gattuquudhaan gaa salphatti appilikeeshinii kana argachuu dandeessan. Erga permission laattaniif biyya salaajiitiin isin jiraattan san gaa haala kanaan rakaawwachuudhaan erga sii gaa gara birrii Itoophiyaatti gaa kaarensiin san meeqa kenne ta'u gaa salphatti beekuu dandeessan waan ta'eef gaa itti fayyadamaadha. Namoonni baay'eenis gaa akka irraa fayyadamoo sheer godhuun dagatinaadha. Laayik godhuun dagatinaa. Waan isin hin galiin immoo koomeentii irra naa qabuun dagatinaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Turtii gaarii. Baay'ee.